Barataa Kaalid waadaa haadhasaa kabajuuf haadhasaa boqotte dhiisee ija imimmaaniin qormaata kutaa 8ffaa qorame ijoo dubbii ta'e. Barataa Kaalid Qaasiim jedhama. Jiraataa kutaa magaalaa Yeekkaa Xaafoo yoo ta'u, mana barumsaa muuxannichaatti barataa kutaa 8ffaati. Kaalid kaleessa ganama haati isaa jalaa boqotte. Innis qormaata ministirii kutaa 8ffaa waan qabuufi gorsa haadhasaa yaadate. Yoo akka rakkatte barumsa kee addaan hin kutin jetteeni isa gorsitee turte. Innis kana yaadachuudhaan reeffa haadhasaa manatti dhiisee qormaata ministirii gosa barnootaa 2 deemee qorame. Saatii laaqanaa ba'ee haadhasaa awwaallatee waaree booddee deemee qormaata hafees qoramee gale. Haati Kaalid daa'ima 2 Kaaliditti gattee duute. Yeroo ammaa Kaalid itti gaafatamummaa umurii isaatii olii baadhachaa jira. Abbaan isaa magaalaa Jijjigaatti bultii biraa horatee jiraataa akka jiru qulqulleeffachuu kominikeeshiniin Yeekkaa Xaafoo ibsee jira. Haadha isaatiif boqonnaa gaarii, barataa Kaalidiif ammoo taatee guyyaa kaleessaa ta'e du'a haadha isaa dhiisee dhaqee qormaata kutaa 8 qoramee dhufee waadaa haadha isaa guutuuf jecha inni mucaan kun barataa kutaa 8 ture. Ituma baratu haati isaa erkatti dhukkubsatte. Yoon diqqoo darbe an deemaan jira afaan jiru yoon diqqoo waa ta'e akka qormaata keerraa hin hafne jettee waadaa galchatte. Qormaata jala ga'e saatii muraasni afuu haati isaa lubbuun darbite jechuudha. Qormaanni ga'eera. Achiin haadha sana dhiqatee sataree dhaqee qormaata sana qoramee deebi'ee dhufee haadha isaa qabaratee qormaanni kutaa 8 immoo marraa 2 qorama. Haadha sana dhufee dhaqee sataratee qormaata sana dhaqee qoramee dhufee achiin immoo deebi'ee haadha sana qabaratee ammas qormaanni immoo ergi qabaratee ka'es amma deebi'ee marraa 2 immoo dhaqee qoramee jechuudha. Waan baay'ee garaa nama nyaata. Utuu isiniitii maal jaalatamtoota fi kabajamtoota hordoftoota Fayyisituu kan taatan hunduma keessanii bakka jirtanitti nageenya isiniif haa baay'atu isiniin jecha viidiyoo biraa qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Hanga dhuma viidiyoo kiyyaatitti na wajjin turaa. Egaa viidiyoon ani har'a qabadhee isiniif dhiyaadhe egaa waan baay'ee nama gaddisiisu, waan baay'ee namatti dhaga'amu, bakka waan baay'ee nama gaddisiisudha. Mucaan isin suuraa irratti argitan kun dhalataa Laga Xaafooti. Haa ta'u malee guyyaa qorumsa ministiriitiin harmeen isaa jalaa boqotte. Qorumsa harmeen isaa yeroo lubbuun jiranitti ilma koo wannumti fe'illee haa hafu barumsa keetii irratti adaraa waan jetteef guyyaa boqonnaa harmee isaa kana qorumsa ture. Innis gorsa haadha isaa tana duraa san qalbeeffachuudhaan reeffa haadha isaa manatti galee gatee ganama qorumsa deeme. Imimmaan isaa lolaasaa qorumsa qorame. Qorumsa ganamaa qoramee deebi'ee haadha isaa awwaallatee qorumsa sa'aatii boodatitti deebi'e. Dhugaa waaqa baay'ee nama gaddisiisa. Hangana jedhamee waan nama gaddisiisa. Baay'ee waan nama gaddisiisudha. Egaa barataan kun umuriin isaatii fi itti gaafatamummaan inni amma jiru waliin madaalu jechuudhanis namoonni tokko sooshaal miidiyaa kana irratti dubbachaa ture. Abbaan isaa jireenya biraa kan jiraatu yoo ta'u, haati isaa ijoollee isa malee ijoollee 2 wajjin akka jiraachaa turteedha. Amma abbaan isaa jireenya biraati kan qabu. Mucaan kun itti gaafatamummaa ijoollee 2 inni ijoolleedha. Itti gaafatamummaa ijoollee 2 akka ofirraa qabu. Egaa kan na dinqe namni tokko jechuudha kaayyoon isaa namni tokko hangam akka barumsa jaalatu hangam akka jira miti fakkeenyaaf amma jechuudha akkam akka jecha du'a harmee isaa dhiisee qorumsa deemuun isaa kun gorsa kaleessa harmeen isaa gorsite sanillee adaraa barumsa kee waan jettee sanillee isallee waan yaadateef dhugaa baay'ee nama gaddisiisa. Jechoo kana ibsuudhaaf jechoota nama jalaa badaa dhugaa rabbii wanna jedhanii dubbatan nama wallaalchisa. Egaa mucaan kun jechuudha yeroo ammaa kanatti itti gaafatamummaa ijoollee 2ti kan inni ofirraa qabudha. Egaa waan baay'ee nama gaddisiisudha. Haala kanaan jechuudha daa'imti hamma kana namni jechuudha kan kaleessaa san harmeen tiyyaa barumsa kiyyaan adaraa waan naan jetteef deemee dhaqee qoramee deebi'ee ishee awwaallachuun qaba jedhee kana murteeffatee qorumsa isaa dhaqee kan ganamaa qorame kan sa'aatii booda immoo reeffa ishee awwaallatee biyyeedhaan waliin ga'ee karaa qorumsa isaatitti deebi'uun miidiyaa hawaasaa kanarratti
baay'ee isaa kan babal'ate akkasumas immoo jettu namoonni hedduun kan irraa dubbatan ta'uusaa hundi keessanuu miidiyaa kanarraa ni argitanii. Egaa mucaa kanaa fi maatii isaa obbolaawwan isaa jiran jajjabina hawwinaaf nuti. Egaa mucaan kun jechuudha nama baay'ee xiqqaa sammuudhaan guddaa nama hojiin isaatii fi umuriin isaa waliin madaalleedha. Barumsa inni haadha isaatiif jedhee haadha isaa reeffa mana ciibsee barumsa deemu kana rabbilee kaayyoo isaa galmaan haa ga'u jedhaan hundi keessanuu jechuudha. Egaa lubbuu harmee isaa immoo waaqayyo karra waaqayyootitti yaa maaru jedha. Hordoftoonni amantaa hundi keessaniitu jechuudha. Mucaan kun musliima rabbi jannataan haa ga'u haadha isaa jenna. Hundi keessanuu yaada fi qeeqa qabdan koomentii jalatti rabbi haadha isaa jannataan haa ga'u isa immoo kaayyoo isaa galmaan haa ga'u jechuudhaan koomentii jalatti barreessu hin dagatinaadha. Dhugaa gadda akkanaa mana keessanitti fidin isiniin jechuun barbaada. Viidiyoon har'aaf qabadhee isiniif dhiyaadhe asumarran xumuraa viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti turtii gaarii isiniin jecha yaada fi qeeqa qabuu qabaattan koomentii jalatti barreessuudhaan please like share gochaa yuutuubii kiyyaa isiniin jechuun jaaladha. Iddoo dogongora qabaate immoo dhiifamaa isiniin jedha. Turtii gaarii qabaadha. Taatee guyyaa kaleessaa ta'e du'a haadha isaa dhiisee dhaqee qormaata kutaa 8 qoramee dhufee waadaa haadha isaa guutuuf jecha inni mucaan kun barataa kutaa 8 ture. Ituma baratu haati isaa erkatti dhukkubsatte yoon diqqoo darbe deemaan jira afaan jiru yoon diqqoo waa ta'e akka qormaata keerraa hin hafne jettee waadaa galchatte. Qormaata jala ga'e saatii muraasni afu haati isaa lubbuun darbite jechuudha. Qormaanni ga'eera. Achiin haadha sana dhiqatee sataree dhaqee qormaata sana qoramee deebi'ee dhufee haadha isaa qabaratee qormaanni kutaa 8 immoo marraa 2 qorama. Haadha sana dhufee dhaqee sataratee qormaata sana dhaqee qoramee dhufee achiin immoo deebi'ee haadha sana qabaratee ammas qormaanni immoo ergi qabaratee ka'es amma deebi'ee marraa 2 immoo dhaqee qoramee jechuudha. Waan baay'ee garaa nama nyaata. Utuu isiniitii maal gootu? Barataa Kaalid waadaa haadha isaa kabajuuf haadha isaa boqotte dhiisee ija imimmaaniin qormaata kutaa 8ffaa qoramee ijoo dubbii ta'e. Barataa Kaalid Qaasiim jedhama. Jiraataa kutaa magaalaa Yeekkaa Xaafoo yoo ta'u mana barumsaa muuxannichaatti barataa kutaa 8ffaati. Kaalid kaleessa ganama haati isaa jalaa boqotte. Innis qormaata ministirii kutaa 8ffaa waan qabuufi gorsa haadha isaa yaadate. Yoo akka rakkatte barumsa kee addaan hin kutin jetteeni isa gorsitee turte. Innis kana yaadachuudhaan reeffa haadha isaa manatti dhiisee qormaata ministirii gosa barnootaa 2 deemee qorame. Saatii laaqanaa ba'ee haadha isaa awwaallatee waaree booddee deemee qormaata hafees qoramee gale. Haati Kaalid daa'ima 2 Kaaliditti gattee duute. Yeroo ammaa Kaalid itti gaafatamummaa umurii isaatii olii baadhachaa jira. Abbaan isaa magaalaa Jijjigaatti bultii biraa horatee jiraataa akka jiru qulqulleeffachuu kominikeeshiniin Yeekkaa Xaafoo ibsee jira. Haadha isaatiif boqonnaa gaarii barataa Kaalidiif ammoo qormaata